gadi waraabdu agarraan taantee garaa nu mixxaa. Wallahi argitanii jirtan warri waa galchitan warri akka kiyyaa waa galchitan namittii tana gaafa isin paaspoortii isinitti fiddu natti erga. Ambaas illee dhaqee wallaahi ambaas illee dhaqee inni suuraa fi birrii akkaawuntii biyya galchee wajji maxxansa. Hin dhiisu. Way ambaasiin ala deemti bakka badde nan beeka. Maatii bira badde bira. Baalagee. Ndee siddeetaamii abbaa warraa akka ta'e dursanii abbaa warraa kiyyaa na hiikeettee iyyite ganama lakka ani hin jenne jettee waakkatte. Amma sila amma gara biraatti illee namatti maali wanni ol ka'een amma gara biraatti Ee illee birrii wallahi namni fudhattee ammoo. ijoollee jala mana galtee birrii fudhattee jaalummaa baate gaafa kana filan sadaa jettee bar. Wallahi sadaa jette. Wayne ka sadaa jechuu isillee adduma si rakkisaati. Wallahi sadaa. Wallahi sadaa jette. Ati ka waa'ee sadaa. Laqa kiyya saa kennitu ka warra dura jalaa hattee saa kennitu ka siistar illee hattaa siistarii jadiida ani fide bakkee hojiitii fide jalaa hatte. Isiin nama afaan ila akkana laal dam. Sii galee. Kiyyallee dhiise Ka brother illee dhiise, ka sister illee dhiifne. Isarra tartee maqaa kiyyaan namoota biraa hataa jirti. Ajmaan deemtee hataa jirti. Wallahi. Ani kani ol baaseef Mallaqa kiyyaaf osoo hin taane arabni naas fararraatee gonkuma abashaan naas fararraa wayya malee arabni naas fararraatee inuma hin jiraadhu. ani. Dhuftee mana kiyyaa na fuuti malee sodaa arabaa gonkuma harka hin kennu. Warri jaallanillee ni jirtanii uffata kana gaafa jaalat dirattee hattee deemte namni isin jaala taateef illee ijoollee hataarti. Suuraa sodaa isii eessa jirti? Gara gara fujeeraa kana deemtee araba naas fararaati. Hudduu harree seen edeen an arabaan uyyu. Inshallah muwaaxina miti abbaa feete yoo taate. An sodaa irraa hin qabu. Nama akka isa kiyyaati. Ragaa itti qaba. Abbaa warraa dhiiftee ilma dhiiftee asitti arabatti galti. Abasha galaa dhayxee dadhabdee araba galti. Ani gaafa nama adaba irraa fuudhe Waggaa meeqa mana keessatti illee ati wallaahi nama adabaati jedhaa dhaqanii ijoolleen suura hin mul'ata na fakkaate yar ijaan laala sirritti. Hundi keessan irraa of eegaa. Akka irraa of eegdaniifi malee akka mallaqa naa galchituufi mi andiraamni 3000 kalli walli rabbi bira jirti. Biraazariin 1000 jalaa fuute harka kiishiin dhayxee yoo barbaaddan bilbilee isin dhageessisa. Wallahi amma bilbilee isin dhageessisa. Garuu namoonni ajmaan jirtan maqaa kiyyaan isin mana keessan bultee mallaqa hatte taanan isa beekeettee mana isaayyuu gale jettee ani ittiin gaafatamu. Warri isin jalaa fudhatte rabbi isinii haa baasu. Maal nyaattee? Aara bannaate nuuree ka kiyyaa haa hafu ka kiyyaa Kiishii keessaa fuutee qabee mana keessatti foolisii fida jedheeni wallahi foolisii fida nam tokko gadi yaatan jennaan ana fuudhe jettee biraazer irratti dubartii meeqa irratti dubartii mana ijaazaa kiyya galtu irratti amante. Achi ani hin barbaadu jedhee hin dubbadhu mallaqa kanas hin barbaadu anumarraa haa deemtuu jedhee gadhiise. Achii deebitee ajmaan galtee Mana tokko qarshii 3000 fudhatte dhiira jala abbaa warraatiif haadha warraa jala. Mana tokko mootiyyuu micayyoo miskiina wayii jala tama yobsusan hojii bannaa taachi wallahi billahi dubbachuun na dhiba anaarra arrabni wal na hidhala wallahi hunu ana warra jala jira ana warin gaafadha ol isinii galcha. Kiisha isaa ka jiinsii jalaa qarshii 1000 fudhatteeti Ani hin dubbanne gizee sanillee. Inni mallaqa surreen tiyaaftee wal fakkaattee ati fuudhittaa jedhee bakka an hojii deeme natti bilbila. Lakki ani hin fuunee jedhee. Foolisii mana fida jedhee an hundi keessan nam tokko mana kana ayyaa ta'an warri mana kiyya jirtan jennaan ana fuudhettee kun ana warra jala jira amante. Haya. Kiyya ka siistariiti ka nama biraati. Yoo barbaaddan ragaa kudhanii ol waan ragaa hin qabne namatti hin fidu ani. Sii galee kana hunda fudhattee ajmaanitti baddee ajmaanitti illee duraan eessa galte sabboona bira gale duraan eessa galte sabboona bakka geettetti homa fuutee baate. Hoodema isin akkana lafa keettanii ala gadi baanan calaw goote. Hoodema keettanii lafa mallaqa namaa fuudhuun salphinna abbaa manaa Gadhiise nuun jette kunu ana warazaleera. Ganama boru ara bannaati beeruma biyyatti heerumte harkaan waa fuutu. Sii gale maqaa kiyya dhayattee fuudhuu irra duutee kadhachuu si wayya gizee 10 an mallaqa kiyya sii dhiisee ka obboleessa kiyyaa sii dhiisee ka siistarii sii dhiisee dalagatti deebisee ka namoota na bira galanii meeqa dhiisefi kana keessa tartee ijoollee ajmaan sii gale sargii taatee mana namaa bultee mallaqa hatte gaafa uffata kana dirattullee mallaqa hatte qanima uffata kana dirattee Sii galee achi booda amma gara fujeeraa kana deemtee araba tokkotti galteeti natti bilbila gizee mara. Haliima kabbarta wallaahi ana biwaddii bilaad jedhe. Waddii bilaadimi ana zaatu waddik bilaad. Sii galee abbama fedhe. Kunoo suuraa namaa maxxansuu yakka sawwarattee natti haa dhuftu ragaa qabatamaan ifaan ifatti miliyeena fakkaatun qaba beerri attu hin fayyaddu dhiirallee of eeggadha dhugama isinitti himaane homaa wanni narraa buuftu hin jiru dhugaadhan qabatamaan ragaan na bira geennan wallaahi si cafacafaan si galee keessattuu mee beerri abbaa manaa odoo of biraa qabdu odoo abbaa manaa ofii qabdu Ta sareettu tun eenyuun sareettu? Wallaahi wallaahi ila ana warazala jira isinii galcha. Yoon sobe kiishii isaa keessaa 1000 fudhatte. Nama biraa fakkeessitee ijoolleen mana kiyya galtu akka salphattuuf Erga saniin booda foolisii mana fidedhee balbala itti cufee hunda isaanii kunoo ana waliin jira. Hunda ijoolleetti balbala cufee foolisiin ishaaraa fuute jennaan ana fuudhe nan salphisinaa jettee hin kafala jettee bakka biraatti badde. Itti deebitee bakka baddettis mallaqa hatte. Siistariin itti argisiiftee mallaqa ofii hojii dhufte. Mallaqa siistarii fudhattee an siistarii amansiisee dhiisi. Duniyaan ni baddi. Kottu intala haadha kushiinaa jalatti afuufan sharmuxaa. Baga fudhattetti shaarmuxitti taakka teetiti sare hattuun bakka hin qabdu hattuun fira hin qabdu. Dhageessee unu anawar hin galchaa koo anawar azala jira dhugaa rabbi yoo an dhara irra kaa'e kiish Ee walakkaa naa galchite. Birrii meeqa? 500. Akkami sii galchite? Naa galchite osoo hin taane qabdee harkaa fudhattee bar. Ikkoo haa ta'uu kaa. Mana isiin jirtutti fiigdee argiitee harkaa fudhatte. Soba moo dhuga? Laa akkasumatti fudhe maarra haqiiqaa jiru wallahi. Ka jiru himi ka ka jiru amma soba fakkaata yoon an ol fidu nama dhara irra kaa'e fakkaata. Si gale keessan gaafadhee mana keessatti akka ati argitu sanitti anaaf atuu wal bira dhaabannee foolisi dhufa jennaan gadi si baaftee ana fuudhe jette moo hin jenne. Ee wallahi gadi baaftee maal amante amma beekta nama sattaruma wayyaa bar sabboonaa maal goona reessi amma waa Bar gara biraatti hattee kiyyaa miti. 3000n maqaa kiyyaan sabboona biras gale an nama akkanaati an nama akkanaati jettee ajmaanii kana bakka meeqa ijoollee jalaa fudhattee bar. Beekee bar sabboona amma ammati beeka nama birrii kee gizee ati yoo san itti reeduu gara qarshii kiyya ka fudhattee keetillee ka kiraa mana oomamu wajji 1000f meeqa kun gara itti reedemi eega sii kennite si haa kennitu yoo si hin kennin illee haga dandeettiin ati sabboona keessum ima gaafadhuuti gaafa dadhabde immoo nama itti ergiiti bakka maal akka gootu hin beektu harka keetirraa nyaattemi Araba ergaa artii Ela. araba tuyyuu natti bilbilee issuan kan akka cagar as gabbaalloo jedha araba. Ilaa dhaga'i sabboona mucayyoon tun harka keetirraa nyaachaa turteemi. Harka kiyyarraa na nyaattee na nyaatte kabar oduu ati argitu oduu akkasii. Beeke Yoo dhabellee biyya galcheefi kaanillee godhu ma gottee na nyaatte. Isarraanuu arabaan na asfararaate. Yenee arab mi'asfararra ሰው አይደለም haka jirtu malee. Ekkoo kanaafuyyuu bakka hin jiraa miree argitee nama waaquma dandeetteen dhima sattarii dhima dhiisi bakka ati sabboona irrumaa bu'iti keessumaan haala dandeetteen dhima gaafadhu baalla dhiifama garuu suuraa isiillee of jalaa kaasii waan dandeetten keessumaan gaafadhuuti amma akka rabbiititti hin beekaan ani dhugaa rabbiin rabbi natti arga waan birri itti reedes beekta kiyyas beeka kan namarra illee dhara kaa'uun hin fayyadu jedhi Kun dhugaa rabbi jiru garuu bakka haala jiruun keessumaan haga dandeettiin su barbaade nama itti ergii gaafadhuuti warroonni birrii nu jalaa badde jedhan sun illee haala jiruun haa gaafatanii ilma namaa tokko beekta hamma danda'ame kanaan maa gaafsan uma sattarreemi maal taate sabboonaa maal taate rabbi gaafa akkatti filebiitii isiinuu ana fuudhette ima sattarreemi. Amma hoo maaliif miidiyaa baasuu ga'e ka sanuyyuu sattarree Amma dhiifnee. moo amma ma- amma maqaa kiyyaan ataartii namni irraa baratu mallaqa naa kafaluu caala dhage mallaqa naa kafaluu caala ijoollee jalaa fuudhaa bakka galtetti isaa yoo bakka jammarte maali beekta arabaan as farara'uu jammarte namni arabaan as fararaamee jira sukku hin jiru dhugaan jirtu kana sagalee si dhageessisu. Wallahi sillee waan biraati maal sirraa gooti maal sirraa buufti maal si gooti illee ati guddaa obsite duraan iyyuu jechaadha ati ka keetiyyuu birrii naqas irra jiru hin dubbanne ka ka biraa ammoo sabboonaa jechaadha abbaan sun haa gaafatu itti dhiisati keetuun dhiiftemi yoo sanu hin dhiiftemi hin dhiiftemi anuu dhiisi ati si dhiifte dhiisi akkasumatti Maal dhiisi. dhiifta ati ariitee mana hambaa jalatti qabdee irraa fudhattee 500. Tendee haa ta'u Wallaahi. ka haa ta'u ka maal kaanuu dhiisee mi sabboona haa ta'u akkaaf akka malee nu sani sillee rabbuma sodaattee mala sanuyyuu tuun haftee afaan na buufte sanumaa naa kennite haa galatoomtu jedhi dhageeffadhu Maal sabboona. mee dhugaa rabbi sitti haa dhageessisu. Hoo jettee sii kennite. Laan kennine kaa maali sanuyyuu isiin na shawaddeetumaan gaafa kaan Abu Dhabii jiratta akkuma tasaa rabbal alamiin itti na fideetuma naa kennite bakkuma itti rabbi na fidutti. Itti na fidee miti dheessitee mana galtee qabdee bara. Mana Haa hojii ta'u kaa galtee. rabbuma itti na fide kaa rabbuma karaa Kophee sanitti lukarraa rabbi itti walitti baafattee nu sanuu fidde. akka nama argiteetiin wanti fiiguu rebalikii fiiguutitti wajji fiigdee mana namaa seentee irraa fudhatte. Ekkoo naa galaa bar sabboona akkasumatti rabbuma irra walitti nu fidee miree sabboona isanumaa bar rabbi itti na fidee haga san fudhe jedhi Namatti atama ni sabboona. Namitti nama mara hinatti hinatti arabaan nama as fararraati. An dhiisee bar birii kiyya wallahi mana keessa qabee harka Nuraddi mana keessatti isa biratti qabee hundi keessan mana kanaan yaatan jedhee gaafa isiin amantu ijoollee hunda ofitti as waamee namni hatu rabbuu isa fokkise dhiisa. Homaa miti jedhee nuunu abbaan kana dhiisa bakka ana war dhiise jedheen isallee mataa isaati. Bakka biraatitti erga na biraa deeman qabee harkaa fudhate 500 500 haga irraa hin galle zeeroon zeero diraama biyya kana kiishii fudhattee bar itti naqxee hatte habiibi samaaniyaa araatti iyyuu akkasitti namarraa guuratan manatti nu ralee. Wayyoo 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 wayyoo. Amma maal jetta abboo ati? Ani wanni jedhu ani waan jedhu sabboona ila waan jedhu dhiifama yaa obboleessa kiyya ati dhiisi amma Dhaqiitii keessan gaafadhu jechuufi. Hin Teetuu na beeku dhoowwe. lakkoofsa wallahi odoo lakkoofsitu beeka nuun gaafadheetu tiyyaaf kenniif jedhaan isiyyu wallahi billahi keeqee gimmaa shallee taatu kenniif jedhaan dhageeffadhu Ana amma gizee sabboona. akkasiin rakkoo keessa jiru. Jaartii galchaar iqaamanna irraa dhumate birrii san fudhattee baddee siigalee harkarraa nyaachisee yoo isiin dhabdee akka ati argitu sanitti biyyaa yoo abbaan manaa itti bilbile ofii kiyyaa dandahee osoo maatii kiyya horataaf mana keessatti gaafa ijoolletti ijoolleen ragaa itti baatee ganzaba namaa isiin hatuu amantu dhiisaa jedheenii akka ati argitu kan keetirraa jalqabee kan kee 1000 kiyya akkasitti waliigalatti kana hundaa amanee san durallee nama biraa jalaa fudhattee amanee mana kiyya kana keessa akka na hattuu wayii jiruutitti ofii akka ati argitutti hijaabni ijarraan bu'u ofii akka ati argitutti kuunno shalaw shalawiin namoota ijaaba guyyaa tokko ofirra hin kaasin caala akkamitti jiraanna obboleessoo. Bar beeke sabboona amma guddaa yooma obsite ima dhiisiti hamma dandeette nama itti miti warroota bakka amma warra amma sin jedhe kana warroota isiin bira galtu san birrii anaayyuu akkana irraa qaba. Warra bira galtu jalaa fudhattee baate dhiisanii bar quba qabanii bakka amma immoo oduma homaan dubbatin kaleen gadda gara biyyoota garaagaraa kana dubbiin kaanan arabni tokko dhufee suuraa isinitti ergee har'aa booda Bakka isiin jirtu maqaa dhooftee jennaan biyya si galchaa. Ani kana sodaadhee maqaa dha'uun dhabu lakkoo maqaa ebalu ebalu tuktuqii sabboonaa jedhu sajjali koottu ee live irra ta'a. Reefu itti mee dhufee dhufee fi hin dhufne hin beeku haqa ammaan agarre. Kanaafuu beerri hattu kabajaa hin qabdu. Ani hatu tokkoffaa keetiraa jammarte ani dhugaa jirtu ol baasa malee dhara namatti ol hin fidu. Isiiyyuu hin sattari. Har'a immoo isitu satiri ofirraa baasee akka an araba sodaadhu na argisiisuuf jetti waan ta'eef dirqama birrii tiyya namni irraa naa fuudhu dhufu irraa naa fuudhu. Ta warroota jalaa hattee maraa deebisu kam dhiira bichaa hattuu baasan nuhuu gadi affanneet hakiishii keessaa nama itti naqxee nama fudhatteeyyu sattaraa jirra. Anaafatti hagam waliin mufanne birrii san akka waan namni biraa fuudhetitti mufatte namni nutti biyya kana atti deebi'een jiru asii Abu Dhabii odoo deemu akka waan fi fuudhetitti aare. Dhugaadha dhugaadha ee wallaahi wal fakkaata. Hin jira hin jira hin jira. Dubartiin mana keessatti wal fixxee osoo haga sana naa fi ati akkasitti ati na gargaartee mataa jara addaan dhooguu baadhe hin yaadattu gaafa ulee fuudhanii hattu hattu jedhanii walii yaa'an. Hin yaadatta moo hin yaadatta? Hin yaadadha bar sabboonaa ila hooma akkuma ta'ettuu bar.